هركفوني أكم جرت داو توتا كينيا أدو كابني ديهان را أدو هرا أنا أبدي فيت دوبسا. شافين أروميا كاليسر راجل كابي يايسا كان كودا لما فاتاي غباسا ملكاين هوجي مسوما موتوما رتيماريا شاتي جرا شافين بكابوتا أمتا كان فدرالا إثيوبيا سباجتا برانا رغاسيرا غوتوما غباسا كانا ألمايو كاناتو يس Presidentin bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Muktar Kadir gabaasa raawwii hojii bara 2014 wayita dhiyeessan Oromiyaa keessatti misoomni baranaa akka milkaa'ee dubbatan karoorri guddinaaf tiraansformeeshinii qajeellootti galma gahaa akka jiru kan himan Presidentichi raawwiin hojiiwwan misoomaa bara kanaa karoora ol akka ta'ellee gabaasan. Dureewwan biiroowwan Oromiyaa gabaasa Presidentichaa irratti hundaa'uun milkiin misooma baranaa kan dhugoomuu danda'e hirmannaa uummataatiin akka ta'e marii isaanii kanarraa keessatti himaniiru. Haa ta'uutti miseensonni caffee fi qondaaltonni Oromiyaa uummanni meeqa beela'aa akka jiru uummanni meeqas sababa beelaatiin qe'ee fi naannoo isaarraa gadhiisee godaanaa akka jiru hanga yoonaatti marii isaanii irratti hin kaasne. Karoorri guddinaaf tiraansformeeshinii kun akka hin gufanneef ammoo ilaalcha karaa sassaabdummaa fi hanqina bulchiinsa gaarii irratti duulamaa akka jirus qondaaltonni Oromiyaa walharkaa fuudhanii himaa turan. Gabaasni Presidentichi dhiyeessan hojiiwwan misoomaatiin hammam bu'aan akka argame bal'inaan kan dhiyeessan alatti rakkoolee dhiibbaa mirga namoomaa ajjechaa fi hidhaa naannoo Oromiyaa keessatti bal'inaan raawwatamaa jira jedhamee himamu ilaalchisee wanti jedhameen jiru. Haa ta'uutti Presidentichi obbo Muktar Kadir gabaasa isaanii keessatti kan tuqanii darban jeequmsa tibba darbee humnoota badiitiin raawwataman hirmannaa uummataatiin to'annaa jala oolfamuu isaati. Kun kanaan utuu jiru sababa barattoonni lubbuu isaanii itti dhaban waa'een maaster pilaanii qindaa'aa Finfinnee akka ajandaa mariitti dhiyaachuu fi dhiisuusaa hanga nuti istiidiyoo seennetti wanti beekameen jiru. Yaa'in caffee Oromiyaa kun baajata bara kanaa ni raggaasa jedhamee eegamaa jira. Kun kanaan utuu jiru caffeen bakka buutota Itoophiyaa baajatni baranaa birrii biiliyoona 100 fi biiliyoona 79 akka ta'u kaleessa sagalee guutuun akka raggaase gabaafameera. Muummichi ministeerota Itoophiyaa Hayilemaariyaam Dassaaleny baajatni baranaa kun daballi miindaa hojjettoota mootummaa yaada keessa galchuusaa miseensota caffee kanaaf gabaasaniiru. Daballi miindaa kanaan dahachuun meeshaalee garaagaraa irratti gatiin hedduu dabalaa akka jiruu fi mootummaan furmaata kaa'uusaa gaaffiin dhiyaateera. Ka'umsi daballee gatii ammaa kun sirna dinagdee irratti kan hin hirkanne miti kan jedhan Hayilemaariyaam Dassaaleny daldaltoonni gatiin akka hin daballe uummanni isaan to'achuu qaba jechuun deebii wayita kennan dhagahamaniiru. Paartiin madrak tibbana ibsa baaseen mootummaan adduwaa wayii paartilee karaa nagaan socho'aa jiran faayidaalee garaa garaatiin sossobuun paartilee mormituu qoqqooduun seeraan ala ta'uusaa gabaaseera. Usmaan Ukkume gabaasa dabalataa qaba. Paartiin madraak ibsa tibba kana baaseen waggoota 23 darban mirga dimokiraasii dhugoomsuuf addawaawiin waadaa seenee ture hojiirra otoo hin oolchin danqamee hafuusaa ibsuun paartiilee mormituu hundinuu gamtaan qabsaa'uu akka qaban yaadachiise. Barreessaa paartii koongirasii federaalistii Oromoo obbo Baqqalaa Nagaa akka jedhanitti kanneen faayidaa isaaniitiif sossobaman paartii madraak keessaa akka ugguraman mirkaneessaniiru. Warri tokkummaa Itoophiyaatiif hojjannaa warri jedhanu tokko. Keessa guddatanii mul'atanii bahuudhaaf yaa'ii godhatu. Wanti kun immoo warra kaanitti hin tolle. Maaliif walqixxummaadhumaan yoo ta'e malee inni tokko keessaa caalee inni tokko gadaanaa ta'a taanaan isuma kan warra yaadetta jechuudha jiruun keenya. Kanan barbaannu jennee yeroo baay'ee wal falmaa turre garaa biraatiin egaa siyaasaan Itoophiyaa akkuma beektanu warri aangoo sadurish deebisuu warri barbaadanus jiru. Warri immoo satti hin deebinu jennu jirra. Warri immoo mataa isaarra jiranu jiru jarri immoo taayitaa isaanii sana qabachiifatanitti fufu barbaadu kana sadeen gidduutti gaa'inu amma haala amma jiru kanaan tokko taaneetu hojjenne mootummaa kanaafis humna cimaa taanee baana jennee turre amma waan tokko tokkoon walii galuun dadhabamee warri tokkummaa fi dimokiraasii warri tokkummaa jedhamanu jarri keessaa ugguramaniiru guuraa isaanii kanarraa ka'anii immoo warra paartii warra adii jedhamuun wajjin. Garaa wajjiniin tokko ta'uudha walii galaniiru. Obbo Baqqalaan itti dabaluun filmaata biyyattii dhufu ilaalchisee boordiin filmaataa jijjiiramuu yoo dhabe mirgi uummatootaa kabajamuu yoo dadhabamee fi walii galatti nageenyi waaraa biyya keessa yoo hin argamne filmaata biyyoolessaatti hirmaachuun barbaachisaa akkan taane himaniiru.
noi ni guddan ti ye fannan ke ni kawri nu kam nu sabake ni ganda ti kin dine jaru hanga ganda ti zarka ganda ti sabake ni jarre akkan ni damako gocchu akkan ni de ko gocchu da ti ye fannan ke ni enni guddan ni takana filanno kan jadamu filanno wala bate filanno bilisate hinden su nu tanani isa den su da mu motu mamari ti diate biya alat biye ke sa sura dubbin kun ulala jeddo jeddo wajin gatta e mari chu banan borde filanno ju jiru banan olantumman seera kama jemu banan mirgina mo ma kama jemu banan waluma galatti bi yetti ke senegenu arabu e sabni ke nyabba barbade tilati abba jidde isu isa dande isu sarkani isa dande isu roin gauta nani filanno kana tajjaru itati isandu kapuni wangalu natin pakkato amabgaru murti nargani dubbin kun obbo bakkalana gaadi mabajeta wagga motumman raggas sajiru lalchise gafi mirga lafti qote bulto ta maqami so man samamun qabu jedun oromon gafate debio so nargatin bajeta wagga jedame himamun mirga ummata okamsu da jedanerom motumman jekka adek ya bulfura kabe bi ari hudda ke sege gafi oromon gafate gafi jere kan se gafi mirga gafi era motumman rajiru la fanan saminai je samitin kan andrayu naga asiyachin samamu jere baraton kana seera kamre sekanje arkadu wabani jerbe kamada ega umiti kana rasasan lema fite devi kan mera jere amma simmo kana andru ma yuara kala du bin kun kau wal gani jalla tanu jibbitanu si master plani kana itademna jere ni ton wori pan worabba ango wori utuba itiar de stan wori tipel bakka bonni jane kare ni ton amma si ga su de sana seera kamre san num devi kin samakarara na ga dam beeri re baratto te ke fitani si ka ni dani ambo seera kam nabi mahida ke te dole ko ko wa man ni da den do no li kan ni da meji man ni murti ga ti sai jere ya bun ya jeju ta te nya ti gidani ratti ni murti ga ti sai wa bi da jennani politin me inga di smo ser ri jiru ku da ser ri cabe retana motu man ta ko jira mon jiru ni jeru wa yol namara ga ti sai man ni murti ga ti sai jere do ga ti su ka wa ka motu ma bi ye bul ku ti sai ran bulu to ta ni Hawasni Oromo Magala Washington DC jiratu hirira balale fanna darara ajjecha fi hidamo tumma Ethiopian ummata Oromo ratira watama jiru balale fachuf hagayya tokko barakuma lamaf kuda afurma sara motumma America White House duratti bauf qoppi tumrataniru haluma walfakatun Hawasni Oromo biya German Magala Berlin jiratu adolessa kuda tokko barakuma lamaf kuda afur hala yero Oromia ke satira watama jiru balale fachuf hirira bauf qoppi tumra tu sani ibsaniru gabas dabalataf lalise kasahun korek indesitu hirirawa sa oromo washington dc ke sa tokko kantaan obbo abarra tafarra oromia media network fakkay manitti hirirkun walda awasa oromo washington dc jarmiali addadda walda macaftu lama dabile mirgada lana mafalmani fi walda qoranno oromotin ballinan kan qoppaayda Kayon hirira kanas hala yero amma Oromia ke setti barattotaf ummata Oromo irrattira watajiru balale fachufi adafi sena ummata Oromo ballinan addunyatti beksisuf akkatay obbo abarran himaniru wan Oromon tahe addunyarratti irsu wan Oromon kabu karada karasena kara addada wan Oromon kabu addunya kanatti muddisu inilam matammo ummata balla hammanagau ummata lafa balla qabu ummata gudda seena gudda qabu kanarratti harra acuucaa fi dhiibbaa fi dhiqamaa fi du'a irra ta'aa jiru addunyaatti mul'isuudha kana lamaan of keessaa qabu. Hawaasni Oromoo Washingtan DC jiraatan hiriira mormii kanaan duraattis hirmaachuun ga'ee isaanii akka bahaa turan gabaasuun keenya ni yaadatama. Haaluma walfakkaatuun waldaan hawaasa Oromoo biyya Jarman magaalaa Berlin jiraatan haala yeroo ammaa Oromiyaa keessatti raawwatamaa jiru balaaleffachuuf akkasumas miidhaa mootummaa Itoophiyaatiin ummata Oromoo irra gahaa jiru hawaasa addunyaatti beeksisuuf gaafa adoolessa 11 bara 2014tti hiriira bahuuf qophii xumuruu isaanii ibsaniiru. Akka durataa waldaa hawaasa Oromoo magaalaa Berlin duraanii obbo Soofiyaan Mahammad Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiif himanitti kaayyoon hiriira kanaa hala yeroo ammaa Oromiyaa keessatti raawwatamaa jiru balaaleffachuu fi tarkaanfii qonnaan bulaa Oromoo qe'ee isaarraa buqqisu mootummaa biyyaatiin fudhatamaa jiru mormuudha. Rakkoo ilmaan Oromoo irra gahaa jiru haqa isaanii gaafachuudhaaf mana isaanii keessatti warra keessummaa isaanii dachii isaanii irratti abbummaa qabanii ajjeefamaa jiran, hidhamaa jiran, rakkataa jiran, baqachaa jiran kana cufaa'u
biyya magaalaa jiru sana keessatti mootummaa biyya Jarmanii fi paarlamaadhaas warra politikaa paarlamaa keessa jiran hundaafuu rakkoo ilmaan Oromoo irra gahaasan akkasumas naannoo isaaniis rakkoo warra cunqursamoota hunda irra gahaa jiraniis walumaan irra deebinee akka rakkoo sana beekanii mootummaa Itoophiyaa kan gargaarus qawwee hidhataatiif kattafanni waan jiraa Awurooppaa kana waan ta'aniif kana cufaahu wanni gargaarsi keessan ilmaan Oromootii fi cunqursamaa biyya kan keessa jiru haqa isaanii if jecha warra nagaan ba'aa kana akka ajjeefamaa jiran kan akka beekanii karaa nagayni akka dhufu haalli namaa akkatti eegamu haalli sabaatiif akkatti eegamu isaanis akka waan isaanirraa eegamu akka godhan kana beeksisuudhaafi kana achittis ilmaan Oromoodhaa bakka jirrutti wal qabannee alaa biyyaa haqa keenyaaf dhaabbachuu qabnaa waan jiru. Uummanni Oromoo bakka jiru hundatti tokkummaan gamtaa'uun mirgaa fi haqa uummata Oromoof falmachuu qaba jechuun obbo Soofiyaan dhaamsa dabarsaniiru. Hawaasni Oromoo biyya Jarman jiraatan hiriira kanaan duraa keessattis hirmaachaa turuun isaanii ni yaadatama. Loltoonni Al-Shabaab guyyaa har'aa masaraa mootummaa Somaaliyaa seenuun dhukaasaa bananiin bakkeewwan muraasa qabachuu isaanii qondaaltota mootummaa Somaaliyaa fi Al-Shabaab irraa mirkaneeffadheera jechuun Reuters gabaase. Qondaalli mootummaa Somaaliyaa maqaan isaanii akka himamu hin barbaanne tokko Reutersitti akka himanitti loltoonni Al-Shabaab mooraa teessumaa pirezidantii biyyattii ta'e seenuun yeroo muraasaaf dhukaasa gidduu isaaniitti banameen hidhattoonni Al-Shabaab hedduun ajjeefamaniiru. Dubbi himaan loltoota Al-Shabaab Sheek Abdi Aysis Abu Musaab mooraa masaraa mootummaa jedhamu qabanneerra iddoowwan muraasas to'annoo keenya jala oolchineerra. Lollis itti fufee jira jechuun Reutersitti himaniiru. Israa'el tarkaanfii haleellaa xiyyaaraa guyyaa har'aa kutaa bulchiinsa Gaazaa irratti raawwatteen lammiilee Palestaayin 14 akka ajjeefte hoogganoonni Palestaayin himan ibsi waajjira ministirii muummee Israa'el irraa ba'e akka mul'isutti Israa'el waraana lafootiinis tarkaanfii fudhachuu dandeessi jedha Alamaayyoo Qannaa gabaasa dabalataa qaba. Israa'el rookeetiin Hamaas gara biyya isheetti furguggisu hanga magaalaa Tel Aviv ga'uun lammiilee koomiidhaa jira jechuun haleellaa xiyyaaraa guyyaa har'aa kutaa bulchiinsa Gaazaa keessatti raawwatteen lammiileen Paalestaayin 14 ajjeefamu qondaaltota biyyattii waabeffachuun miidiyaaleen gabaasaa jiru. Hooggantoonni Paalestaayinii fi ragaaleen manneen yaalaa akka mirkaneessanitti namoota 14 ajjeefaman keessaa 8 lammiilee nagaa akka ta'an kan beekame yoo ta'u, haleellaa rookeetii Hamaas raawwateen immoo lammiileen Israa'el 2 madaa'aniiru. Torbee sadii dura Hamaasii fi Israa'el gidduutti walitti bu'iinsi erga uumamee as rookeetiin Hamaas Gaazaarraa gara Israa'elitti darbatu nageenyaa fi tasgabbii akka isaan dhorkate hooggantoonni waraanaa Israa'el himaa jiru. Ministeerri tasaa Israa'el Moshee Yaaloon BBC takka himanitti yoo barbaachisaa ta'e waraana lafootiin kutaa bulchiinsa Gaazaa akka weeraruu danda'an himuun lammiileen isaanii naannoo daangaarra jiran akka of eeggannoo godhan akeekkachiisan. Moshee Yaaloon akka dubbatanitti nuti Hamaas waliin wal waraanuuf qophoofneerra. Misaayiloota gara magaalota Israa'elitti furguggifaman obsinee ilaaluu hin dandeenye jedhaniiru. Ajjechaatti badarbee dargaggoota Israa'el sadii irratti raawwate hordofuun Israa'el deeggartoota Hamaas hedduu hiitee jirti. Hamaas gama isaatiin hidhamuu deeggartoota isaa kanatti aaruun torbee sadii gidduutti rookeetii 200 ol gara Israa'elitti darbachuusaa hoogganaan waraanaa biyyattii himaniiru. Hamaas akka beeksisetti Israa'el tarkaanfii haleellaa xiyyaaraa naannoo Gaazaatti raawwachaa jiruuf tarkaanfii haaloo ba'uu akka fudhatu beeksisuusaa Reutersitu gabaase. Egaan daawwattoota keenya oduun har'aaf qabannee dhiyaanne kanuma ture nagaatti.